Bismillah, salaatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota MDH Haramaaya yookaan Majlis Daarul Hadiis. Akkam jirtu? Nageenyi keenya kan onni irraa madde bahaa, dhiha, kaabaa fi kibba, biyya keessaa fi ala, akkasuma iddoo garaagaraa teessanii warri nu daawwattan hundinuu, nageenyi keenya isinirra, nageenyi rabbii kan onnee teenyarraa burqe isinirratti haa jiraatu isiniin jecha. Har'aan tanagaa keessummaa tokko qabadhee dhufeen jira. Imala ziyaaraa keenya keessatti har'aafis nama jabaa, nama seenaa qabu tokko as fuuldura keessanitti dhiheessine gaafii deebii wajjin godhuudhaaf qophoonee jirra. Hamma xumuratti nu faana turaan afeerraa keenya. Kanaaf gaa bakki itti argamnu magaalaa Kombolchaa keessa kan jiraatan Ustaaz Abdusabuur biratti argamna. Kanaafuu isinis ji'a keessanii akka nu wajjin nu hordofaa nu hordoftan afeerraa guddaa isiniif goona. Mee egaa sheekh keenya, waamicha keenya nuuf owwaattanii as asitti nuuf hayyamamoo ta'uu kanaaf hedduu maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduu galatooma jenna. Daawwattoota keenyaan salaamtaa nu jettee san booda gara gaafii keenya deebina. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بلين سلاما إن شاء الله. نموني وان كان هردفتني دعوة هند كيسانو من ربي في غياب ودات أمنتن كوان دليدا ربي في دليدا كوان لك استنيس ربي في لك افتن دلورة تيغرتي ونسنين جتشو وربادو سلامتا ورجانتا رب العالمين سبحانه وتعالى دتشي تنرت اللي ولينجراتش سوداف خران وتاسس كملائكة لين سيننا غرتي جنة الرت والرب أمني رب جنة هنغم بتشيس الرت كرات يسين سني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جتشورا. كنافو إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سننجا تأصلون إن شاء الله وانجرو وجه ترتي تنرتي وانسلا دين كان فايدة قبو وان تقوم بعلم نما إسلامات فايدة قبو هنك ربنا لا في ستي إن شاء الله تعالى وجه سودا في كوبيدا إن شاء الله. Hayyeegaa, baay'ee galatoomii. Meegaa sheeka keenya gaa maqaa keessaniin eegalla. Maqaa keessan daawwattoota keenyaan wal baruu, eegasii hoo isin eenyu waan jiru akka walitti maxxansitanii nuuf ibsitan isin gaafadha. مرحبا، بسم الله الرحمن الرحيم. أني مكانك يا عبد الصبور محمد عبد الله، إن شاء الله جراتا كومبولشا ملكارا فوتي يا رب رانتاتي هنك رحمن لا في ستي جروتي يا ستي نون يعني دلقو ثوري دين مكان رت هنك تندسيتي ياتي نما تتافتا ثوري. أما فرتي إمام مسجد النور مسجد غندراريتي دلقانتي يچور باديتي. الحمد لله أنت يرو بريدو يرو افتنا كيس جرة ربي يرو دكنا كيس اللي ندبرسي بكتك بكتنا النجاي ربي سبحانه وتعالى وإنه رابر بادو وأنه يراون نقول في إنجيل تشكري ده رب العالمين وإن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم لعذاب ولئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد. جاء يوغلتنا قلتن سديفين إذا جاء رب العالمين وين سني يقول إتي وكفرتن تاتي مو قبانتي يجب رجع ربي هندك إنياهو وان كيس دبريلي عادتي والرحمن كان أغلتك الشرب نهاتايسو أما في إن شاء الله تعالى بل إن ربي كيس جرة. Hayyee, mee iddoo dhaloota keessaniitis osoo daawwattoota keenyaaf nuuf ibsitanii. Iddoon dhaloonni kiyyaa إن شاء الله تعالى ni kutaa Baaleeti. Baadiyyaatti dhaladhee, ganda Waariyoo jedhamutti dhaladhee, achumatti guddadhee illeedha. Garuu xiqqeenyaan as dhufe jechuudha. Magaalaa kana tana turtii amata 38 yookaan 9 keessa hin jire jechuudhaan as jiru. Kan dhufe duraanis gartee darasummaa hin dhufe. Carcar naannoo magaalaa Guuraa jedhamtutti Sheekh Ahmad Naasir nama jedhamu irratti buluugaa fi riyaadaa fi tajriidaa hanqa tafsiiraa achittiin qara'e. Sheeyni sun nahwiiliin ma beekanii garuu isaan sanan isaanii suufiyaa ture jechuudha. Warra Sheekh Muhammad Saalih kanarraa warra waa baratee achi dhaqee sababni an gartee ilmii keessaa yeroo san itti bahe saba kana ture. Duraan hamileen tiyyaa gartee wanni manaa bahe fissanuma. Yeroo san keessatti yeroo safaraan diigaa safaraati. Mandar misrataa jedhee dargiin manneen namaa diiguu ture. Bakka qubannu dhabne jechuudha. Majlisni duraan Shee Adam Ciroo jedhaniitiin Ciroo kana keessa jiranii. Isaan sababa sanii nuti hamileen teenya achirraa kaanee dhufneef bakki jamciin hadiisaatii fi gartee wanni hundi itti baratamtu achi jedhanii achirraa kaanee dhufne. Gaafa dhufnu sababa mandar misrataa saniin isheen sun achirraa hiika'e. Achumaan karaa baddeessaatiin ol maynee inshaallah isaan bira dhaynee guudhaynu haalli xiqqoo waliin nuu deemuu dide. Sanirraa ka'ee kanaan inshaallah gad dhufee jechuudha gamana gad dhufee. Gad dhufee baateen ture. Haramaayaa keessa jechuudha. Duraanis madrasaa qara'ee waan jiruuf achitti madrasaa qaraa'isuu ture. Eeganaa bara 83 magaalaa kana kan dhufe jechuudha. Sababni itti dhufe illee asis gaafa san Ahmad Tamaarii jedhaniiti namni ganda kana harkaa qabu isa ture. Madrasaa barsiifte jee achirraa sana fide achumaan as ture jechuudha. Hayyee baay'ee galatoomaa. Mee yeroo baatee turtan san keessatti lafaatii hedduudha dhandhamaa turtanii jechuutu warra si dhiyaaturraa akkaan odeeffadhetti. Mee bu'aa bayii sana akkamiin keessa dabartan? Ati bu'aa bayii rabbuma agartee keessa nama dabarsu. Magaalaan baatee sun yeroo san keessatti magaalaa barattoonni hedduun achitti wal geessu. Diinillee achi keessatti xiqqoo dhiphina qaba. Afooshaallee wali jiraata kan hundi. Gaafa sana Islaamaa fi Kiristaanni illee wajjumaan jiraatanii. Wanni kuni gartee du'aa fi ciinni kuni yookaan aruuzni ka Islaamaatii fi kan nama Rabbitti namanii garaagarummaa qaba yaadi jiru namuu tokko tokkotti himne. Achirraa ka'ee gana inshaallah alhamdulillahi rabbil aalamiin namuu bayyanate. Ani yeroo hundaa'u wanni an dalagu nama barsiisu ijoolleen barsiise. Ijoolleen waan san irratti gana tattaaffii ni godhanii afooshaan sunis gargar baate. Dabri dhiiraadhaa wal keessa taa'uu turan hogguu ta'aziyaadha. Namni kun hogguu waa si barsiisu sitti fayyadamuudhaaf isaaniif wanni sun kara dhiiraaf dhalaan ta'aziyaa wajji taa'uun isaaniif kara durbaa dardarris wajji taa'uun isaaniif kara nama islaamaatiif ammoo fokkuudha diin keessatti jechuudha. Kanallee inshaallah ta'ala nama gartee achi keessa jiru walitti dhufdee wal baruudhaani waan san achi keessaa hambifne. Asaasni madrasaa sanii hanga ammaatti illee ni jirti. Warruma waan san gaafas achirratti barateetu ammas tirsaa ture jechuudha. Inshaallah kanuma fakkaata jechuudha. Hayyee baay'ee galatoomaa. Mee isin akka nama barataa turettis amma madarasaa fi akkasuma imaama masjidaati. Dhaamsi isin barattoota diin islaamii kan iddoo garaagaraa jiraniif qabdan maali? Inshaallah ta'ala kuni waan Rabbiin dhuma durgartee duraanuu dhaamee lafa kaa'ee jiru. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam man salaka tariiqan yaltamisu fihi ilma sahla Allahu lahu bihi tariiqan ila janna jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni diin kana barachuudhaaf karaa seene jedha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam karaa jannata ittiin seenu isaa laaffisaa jedha. خيركم من تعلم القرآن وعلمه جامس. رجالا كيسان نما دين كان براتينا برسيسي جا. أولا نساني دامو الرجال نماته الرام فتشون قبو يجون مدينة كان بر. در أكبر كان تيل بينما كوني نما دين كان غرتي هردفتو نما الرجادي تنام نبي كوتريتو. سوني قالوا دوغونغور. نما ربين الرجال نماتي جئنتو الرجال نماتي مالي نما ربين قد قالوا نماتي جئون. وإن رجال نمات وندندو نما ربي كانت أمني ربي مال جنا أموات غير أحياء ولكن لا تشعرون جل والرئيس إنجراج التنية أدم كن إنسان نما دميج رب العالمين إن بيك مليجا إسن إن بيت مليجا نما كان هم داولت نم نجرون ما دين إسلام هركاك أبو فينا موابرة فجش برتو تهون أندامو دور صبري أوبس نمني وهم دتجا ودافون إسبر باتشسو أوبس إسبر باتشس خرا kana keessatti aqabaa hedduutu jira, gufuu hedduutu jira, gandaa walii galuu dhabuutu jira. Nama ganda keessa jiruun illee walii galuu dhabuu ni dandeessa. Diin kanarratti dabrii beela jira, dheebuu jira. Akka nama mana jiruutitti jiruun tun namaa wal qixxaachuu dhabuutu mala. Haa ta'u immoo kana hunda ka keessaa bahuun ilmi namaa maaliini? Obsaan. Obsa kana Rabbil Aalamiin subhaanahu wa ta'ala galata isaadha hisaabaan alatti godhe. Maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bighayri hisaabin jedha. Warra obsa qabu kana gartee Rabbil Aalamiin galata isaanii shalaggiin alatti isaaniif kenna jedha. Rabbiin gartee guyyaa qiyaamaadhaa shalaggiin alatti gartee galata isaaf galchu nama obsa qabu jechuu waa hundara. Diin kanatti ga'uudhaaf ammas gartee aqabaa hedduu bira dabruuf ilmi namaa obsa qabaachuudha qaba. Yeroo namni waa baratu kun yeroo dardarummaa tana. Yeroo dardarummaa tana lubbuun namaa waa hedduu feffeeti. Galtee fuudhullee ni feeti. Ilma dhaltee gartee dhungachuu barbaaddi. Duniyaallee horattee lakkaa'uu barbaaddi. سئل للناس حب الشهوات من النساء يا رب العالمين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والكيل المسوى ما جاء. Ilma namaa kanaaf duniyaa tanarratti fedhii lubbuu tanatu miidhagee fi jira. Sanirraa dubartiirra Rabbiin dubbata. Qabeenya horachuudha Rabbiin dubbata. Yeroo kana yeroon gartee amma namni waan kanatti hamilu ammas yeroo dardummaa keessa jiru kana. Kanaaf an barattoota foon dhaamuuf waan kana hundaa'u itti ga'uu danda'an. Turri deeman balleessuu jette Oromoon. Turaaf fuudhan dhabanii jechuudha. Ni fuutanis, ni hortanis, ni argattanis. Wanni immoo namni akka laafaatti itti ga'uu hin dandeenye barumsa. Barumsi yeroo daangessa. Yeroo tana gartee yeroon dardarummaa tun yeroo Rabbiin badhaasa addaadhaatis namaaf kenne. Kana wanni jiruuf namni yeroo tana amma waa barachuu jiru irra hedduun isaadhaa shabaaba waan ta'eef. Rasuulli alamaa alayhi salaatu wassalaam sab'atun yudhilluhum Allahu ta'ala yawma laa dhilla illaa dhilluhu jedha. Nama torbaaf Rabbiin gaaddisa gaaddiseessaa fi jedha. Torban san keessa namni gartee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maqaa dhawan shaabun nasha'a fi cibaadati rabbihi jedha. Dardara umrii isaadhaa ibaadaa keessatti dabarsee jira. Ibaadaa waa baruurra caalaadha hin jirtu jechuudha. Karaa fi Rabbiin akkanumatti badhaasa gonkuma namaan kennu. Duuba hadiisa biraa keessatti illee Rasuulli alamaa alayhi salaatu wassalaam maal jedhan laa yazaalu qadama abdiin ni jedhan. Guyyaa qiyyaamaadhaa hirphi gabrichaa hin sossootu jedhan. Hattaa yus'al an arba'inii jedhan. Hanqa waa afur irraa gaafatamutti jedhan. An umrihi fi ma afnaahu jedhan. Umrii fi gartee maalitti fitee waan shabaabihi fi ma ablaahu jedhan. Dardarummaa isaa umrii waliigala dubbatee Rabbiin umrii san keessatti ammas dardarummaa keessaa baasee dubbatee jechuudha. Waa yookaan salaloodhaaf Rabbii yookaan taphaaf kanan dubbanne jechuudha. Umrii keessatti illee umriin gartee ilmi namaa irraa gaafatamu umrii dardarummaati. Kanaaf dardarummaa tana itti fayyadamuutu barbaachisa. Xullaabni ilmiidha insha Allahu ta'ala maadaama waan Rabbiin gartee majlisa keessa isin kaahee umrii teessan tanatti fayyadamaadha. Barumsa keessan hordofaadha. Waan manaa baataniif hin irraanfatinaadhaan dhaamaaf. Inni biraa insha Allahu ta'ala akka waliigalaatti akka hawaasa guututti xullaa'uma kanaafuu sirri. Ilmiin tunis akkaataa itti Rabbiin itti namaaf kennu jira. Ilmii barakaa qabdu, ta tamaraa firii qabdu, ta bu'aa buustu argachuudhaaf ilmi namaa hulaagaa Rabbil Aalamiin lafa kaahee jira. Rabbiin maal jedha ittaqullaha wa yucallimukum Allahu jedha Rabbil Aalamiin. Rabbiin sodaadhaadha jedha. Rabbiin isin barsiisaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni waa barachuudhaaf durarratti Rabbiin sodaachuudha qaba jechuudha. Xullaaba jiru hundaafuu waa hunda dura. Kitaabni isinii galuudhaafis ilmiin teensan barakaa godhachuudhaafis sodaa Rabbiitiin isaanii dhaama jechuudha. Nama Rabbi sodaateetu ilmii tana ga'a. Ilmiin tuni waan akkanumatti Rabbi fuudhee lamaa kennuu miti. Meeshaa guddaadha. Meeshaa taphaatii miti. Meeshaa kashalabbii harka Rabbi kaahuu miti. Meeshaa Rabbal Aalamiin nama isa sodaatu qullee harka kaahu. Kanaaf yoo ilmii tana keessatti milkaa'uu barbaaddan kuni dhaamsa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fawqa sab'i samaawaati dhaame. Dhaamsa namaa oduu hin ta'in Rabbiin dhaame jechuudha. Namni waa barsiisu hundi tawjiihaata qaba. Barumsa baratu hunda keessatti karoora mata duree wayiitu jira. Ilmi namaa waa barachuudhaaf hulaagaa kana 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 guutii barisiin ja'a ilmi namaa. Rabbiin ammoo hulaagaa takkatti waan san hunda if keessatti qabattu Rabbi lafa kaa'e. Suni maali? Sodaa isaati. Namni hanqa Rabbi sodaatutti homaa barachuu hin danda'u. Hanqa Rabbi sodaatutti ilmiin isaallee barakaa godhachuu hin dandeessu. Kanaaf dhaamsi Rabbii kiyyaa subhaanahu wa ta'ala ittaqullaha wa yucallimukum Allahu jedha. Anuma sodaadhaa nuti isin barsiisaa jedha. Wa yucallimukum Allahu jechuun bara Rabbitu isin barsiisaa jechuudha. Ati sodaa rabbi sirra kaaheetiin si barsiisuu rabbiin ifirra kaahee jechuudha. Ati waan inni sirra kaahee hogguu goote rabbiin waan ifirra kaahee siif godhaa jechuudha. Namnummaa waa baratuu deemu hunduu rabbi sodaachuutu isarraa barbaadamaa jechuu barbaadeeti. Inshaallah waliigalatti waan dhaamuuf barattootaaf kana jechuudha. Hawaasa Islaamaa guutuudhaaf amma kun warra barnoota irra jiru hawaasa Islaamaa kana hundaa'u karaa kanaan isin dhageeffatuuf dhaamsa qabdan. Hawaasa Islaamaatiif wanni an dhaamu haalli jijjiiramuu qaba. Dur yoo taate namni diin kana ni jaalata. Darasaallee ni keeyyata. Darasaa tana ni nafaqa malee waa irraa hin baratu. Amma dhaamsi guddaan ani gartee hawaasa Islaamaatiif dhaamu. Rabbiin ni'imaa bareedaa keessa isin keessa isaan keessa kaa'e. Ni'imaan guddaan maali? Darasaan nama keessa jiraatu. Caalimni nama gartee ilmii barsiisu nama keessa jiraatu. Durarratti mutacallama kan gartee darasaa kabaju. Nama waa baratu. Nama rabbiin kabaje jechuudha. Nama rabbiin karaa jannataa ittiin deemu isaa laaffise. Ija durus laalan san hin laaluun qaban. Dur dhalaatu akka ijaan. Hanqa dhiirti dhuftu darasaa ati ragaa ta'ii jetti jaan. Sun jechaaf jaani wanni akkasii sun jiraachuu hin qabu jechuudha. Dhiira jechuun nama rabbitti amane malee nama meeshaa baadhatee deemuu miti. Kanaafuu jarri kun dhiira ta'uu hubachuu isaaniif dhaama dura. Durarratti dhiira hundarra nama diin kana baadhatee deemutu dhiira. Xiqqaallee haa ta'u barumsi isaallee gabaabaa ta'ee barumsa keessa haa jiraatu. Nama addunyaan tuni wayi beeka jettuun hundarra nama rabbi beekutu irra caala jechuudha. Nama rabbii kana beekutu irra caala. Waan si ajaa'ibsiisu namni beekumsaaf beekumsi irraa daangaa jiru yoo diin kana hin beekne mukaaf dhakaa addaan beekuu hin danda'u. Muka dhungata. Sibiila faa dhungata itti kennanii akkuma kiishumaa baasee faa namni dhungachiisa. Kuni guddinaa miti garuu. Silaa yoo barumsaa sadarkaa profeesaraa jira jechuudha. Sanii olillee jira doktoreetii meeqa baadhata. Digirii 4 5 baadhata. Kuni qiimaan qabu. Maaltu qiimaa dhoorge nama kan rabbal aalamiinni uumamaan beeladaan irratti isa baasee wanni uumeef sammuu rabbiin isaaf kenne. Sammuun tuni waa wallaaltee addaan baafattu uumamaan. Wanni kun baddu, wanni kun toltu. Wanni kun faayidaa qabdi, wanni kun faayidaa hin qabdu. Je'ee namni akka sammuu ta'an waa addaan baafatuuf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sammuu tana isatti kenne jechuudha. Namni amantii tana hin qabne, ka diin kana harkaa hin qabne, hanqa fedhallee beekumsa yoo qabaate sadarkaan beekumsa isaa mukaa fi dhakaa addaan isaa baasuu hin danda'u. Kun dhakaa dhungata, kun muka dhungata, kun sibiila dhungata. Yoo ol kute wanni gabbaran kun dahaba. Achi biran dabru. Hunduu nam tolcheedha. Waan ifii tolchanii harkaa qaban ifii ol kaahanii akka rabbiitti ilaalanii dhungatanii jechuudha. Kanaaf namni rabbiin sadarkaa itti godhe nama rabbitti amane. Yarfa'u Allahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaa jaa rabbal aalamiin. Isinirraa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama rabbitti amane ol fuudhaa jedhe. Nama rabbitti amane kana keessaahu walladhiina uutul ilma darajaat. Warra beekumsa kenname sadarkaa isaanii rabbiin ol fuudha jaa rabbal aalamiin. Duuba ati nama rabbiin sadarkaa isaa ol fuudhe kana ilaalcha gabaabaan laaltee hin qotatu hin bocatu jettee hanqa dhiirti dhuftuu darasaati ragaa ta'e jechuun qaanyeedha. Kuni seenaa fokkataa. Uummanni Islaamaa hawaasni Islaamaa kana if keessaa baasuu qaba. Namni rabbitti amane kana waa barachuuf manaa bahe kun nu kana hundaa ol jira. Nama rabbiin khayrukum jeen irra caalaa keessa nama rabbiin jeen jechuu hubatee akka nama irra caalaa isaan ta'anitti isaan laaluutu isaan irraa eegama. Kana hogguu jennu irraa fagaatanii waa barachuu dhiisuu osoo hin tahin waa irraa barachuutu namarraa eegama jechuudha. Kana keessatti sharaan Islaamaa waan karaa gootee jira. Isheen rabbitti amanee fi isheen gartee lubbuu isaa tajaajilu tokkoo miti. Rasuula alama alayhi salaatu wassalaam Jibriil gaafa itti dhufe bira taa'ee dhufe. Fa'asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi. Jilba isaa fidee jilba ergamaa rabbiitti hirkise. Kuni maali? Waa baruu keessatti namni sadarkaa qaba jettee nama sanirraa fagaachuun barumsa si dhoorgiti. Wada'a kaffeehi alaa fakideehi jedha. Harka gartee shanacha isaadhaa gudeeda isaarra kaahee jedha. Kuni maali? Akka qalbiin isaa bakka takkaa deebitee waan itti kennamu san fudhatuufi. Akka qalbiin isaa hin facaane, akka yaadni isaa hin facaane. Ulaagaa barumsaati. Nin kabaja jettee sheekallee irraa achi siitee Kophaa gootee yookaan waan gariin girdoofaa hidhatee harka as jalaan si kennu jira. Sunillee sheekummaa mi sheekummaa sheexaanaati malee sheekummaa islaamaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ergamtoota erge kana kaanuu ya'kuluuna axxaama wa yamshuuna fil aswaaqi jaabar magaalaa keessa deeman jedha. Qoonqoollee akkuma namni nyaatutti nyaatanii jedha. Sheekan illee gandi hawaasni kun akkasuma beekuu qaba jechuu barbaadeeti. Kabajaa diin kabajanii waa irraa barachuu keessatti immoo sheekatti hin dhiyaannu jechuun hin ta'u. Sheen itti hin dhiyaanne sheekuma girdoo hidhate. Sheeka taa'ee waa barsiisu itti dhiyaattee waa irraa barachuu wanni sirraa barbaadamu jechuudha. Kabajaa rabbiin nama diin kabaje beekuun dirqama ta'a. Akki rabbiin itti kabaje immoo akkamiillee beekuutu namarraa hawaasa kanarraa barbaachisa jechuudha. Sheeka akka addaatti ilaallaan namni waa irraa barachuu hin danda'u. Sheeka wanni ati kabajduun waan inni si kenne irraa fudhattee itti dalaguudhaan. Sheeka kabajuu jechuun diin isaa dalaguudhaan. Bar rasuula alamaa alayhi salaatu wassalaam dubartiin qabattee harka qabdee magaalaa tana jalarraa kaaftee hajaa itti fi itti himachuudhaaf ilaa fiinxaa deemtii ni jedhan. Kanaaf namni gartee nama diin kana waa irraa barachuu keessatti irraa sodaachuu hin qabu. Garuu kabajaallee isa dhorguu hin qabu. Nama diin kabajuun dirqama keenya. Hawaasni keenya kana garuu ni beeka waan itti himan illee hin qabu. Hawaasni keenya kabajaa keessa dabree if miidha malee sheekan hin kabaju jechuun kijiba. Sheekan namni keenya ni kabaja. Kabajaa san keessa immoo waa irraa barachuu dhabuun if miidhuudha. Darasaas akkasumatti insha Allahu ta'ala kabajaa waa irraa baradhaadhaan jaan gaayaa sawallee dheeradhe. Homaa hayyee kabajamtoota daawwattoota MDH Haramaayaa gaa kan argamnu gaa magaalaa Kombolchaa keessatti Ustaaz Abdussabuur wajjin argamna. Kanaaf insha Allah fuulduraaf gaa nama hawaasa keenyaaf du'aata addaati. Fuulduraaf seenaa isaaniillee qabannee dhiyaannaa har'aaf ammoo dhaamsuma hanqa kana isiniif dabarsuu barbaanna. Insha Allah gaamee sheeka gaadhumarratti akka waliigalatti dhaamsa qabduuf dhaamsuma feete abbaa feeteef carraa sii kenninee sagantaa teenya xumuruu barbaada. Insha Allahu ta'ala haasa'u dheeraan haasa'e. Wanni an dhaamu garuu akkuma namni isiniin jedhe kana hawaasa keenyas nama diin kanarraa fayyadamu rabbi haa taasisu. Diin keenyallee diin firee qabu ka amalaa rabbi nu haa taasisu. Amiin amiin. Yeroo amma jiru tana keessatti daawaan hedduu takka deemuutu jira. Daawaa tana ammoo hojiitti hiikuun hedduu barbaachisa. Wanni kana hunda namaa fidu maali? Sodaa rabbiiti. Hawaasa keenyaafis sodaa rabbiitiin dhaama. Barattoonni diin islaamiifis gartee sodaa rabbiitiin isiniif dhaama. Wanni sodaa rabbii caalu addunyaa tanarratti hin jirtu. Rizqii illee yoo barbaaddan sodaa rabbii keessa jirti. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. والله ملكين دين تدنيا لا صدى ربي كيس جرت. زمنا كان كيست واحد دو كسبو تجري من ما ونتك وانا مرة مكاني صدى ربي تنا صدى ربي تنا ورا كسب أنا اللي أنا ما وهاسو جرو كان اللي ربي تعيسه isi warra gartee waa dhageeffachuu jiru kanallee nama sodaa rabbii kassabu nama halkanii guyyaa yaadni isaadha rabbii wajjiin tahe nama jidduu fi jidduu namaa nagaa godhuuf namni hirriba hin qabu. Wanni silaa nagaa godhuu barbaadu ilma namaa kanarraa maali? Jidduun tanteetii fi jidduun rahman nagaa tahuudha. Sirri. Warra kun yaachisu rabbiin nu haa taasisu jechuu barbaadeeti insha Allah. Jidduun teetiif jidduun rabbii kan keetii nagaa taanaan jidduu teetiif jidduu namaa hin gaafatin. Rabbi lubbuu namaa tan harkaa qabatu jidduu teetiif jidduu namaatis nagaa taasisa jechuudha. Kanaafuu jidduu teenyaa fi jidduun rabbii keenyaa akka nagaa ta'u. Wanni nuti dalaguu qabnu guddaan jidduu teenyaa fi jidduu rahmaan nagaa godhuudha. Dhaamsi kee insha Allahu ta'ala kana fakkaata. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya gaa insha Allah fuulduraaf sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti an qopheessaan qophichaa Zaydii Muusaati. Akkasuma kaameeraa ogeessa kaameeraa Masuud Sheekh Abdulatiif Mattaanii fi abbaa jiila kanaa munashida keenya qaalii Tuujii Abdul Jabbar wajjin ta'uudhaan sagantaa tana isiniif dhiyeessine hamma tan biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.